Seetingi tokko qofa ibsuu dhangaa bilbilli keenya eessa akka inni jiruu fi eenyu harka jiru lookeeshina isaatii fi dhirsi goonee yookaan imeela keenya bilbila san keessatti kiloos goonee cufnee irratti naannoo inni jiru san dheeyinee dhiyeessifnee salphatti eenyu bira akka inni jiru bilbila keenya salphatti beekuu dandeenya. Play sound surveillance device ears device dhaan jechuudha. Seetingi tokko qofa ibsachuudhaan haala kanaan bilbila keenya egaa yoo badees. Salphatti beekuu dandeenya eessa akka inni jiru lookeeshina isaatis haala kanaan beekuu dandeenya waan ta'eef egaa itti fayyadamaa jira. Seetingii kana ittiin agarsiisa. Duraan dursee egaa seetingii kana argachuu asuma mana seetingii kana keessa dhuftanii ergasii Google hojii keessa dhuftanii ergasii egaa haala kanaan ol sarvaayis hojii irra geeffanne faayindii maayi divaayis hojii irra geeffannaa toongiliin kun yoo cufaa jiraate. Ni banattanii jechuudha hordoftoota keenya haala kanaan oon ta'uu qabaa banachuu qabdan wanni oon godhuun isin barbaachisuuf bilbila keessan akka jirraa osoo haala deemtanii yoo buuftan yoo hattuun isin keessaa fuute lookeeshina isaa salphatti beekuudhaa fi eessa akka inni jiru salphatti gaa chaarjii hagamta akka kan of keessaa qabuu fi waa baay'ee takkaan bilbila keessan salphatti lookeeshina isaatiif waa hunda beekuu dandeessan waan ta'eef gaa. Itti gargaaramaadha namoonni baay'een isa kanarraa fayyadamu immoo shirshir gurguddaa gatiinaadha yeroo gaarii qabaadhaa turtii.